Tafsiira Qur'aanaa guyyaa har'aa suuraan irraa barannu suuratu Aali Imraani aayata 71 irraa baranna. Aayata 71 irratti Rabbiin keenna subhaanahu azza wa jal maal jedha? Yaa ahlal kitaabi, yaa warra kitaaba kennamee, yaa Yahuudaa, yaa Nasaara. Achi dura wanti nu haasahaatiniin dhufe akkaataa isaan itti ummanni muslimtootaa odoo kafaranii fedhan. Waddat xaa'ifatun min ahlil kitaabi. Akka isin amantii qabattanii irratti jiraattan hin fedhanii odoo isin jallisanii jedhanii hawwanii, garuu jallinni isaan isinii hawwan suni badiin isaanumatti deebi'a, isaaniin galinni malee jedhe. Maaliif beektu? Ilmi namaa kuni akkuma Rasuulli Rabbiituu jedhan sallallahu alaihi wasallam, akka macaadina zahabaatii fi macaadina fiddaatii jedhan. Akhlaaqaa fi aqwaala isiitiin addaan beekamti jecha. Xabi'aa gaggaarii qabaachuu, xabi'aa badduu qabaachuu akkuma macaadinaati. Kanaaf jecha ati yoo nama gaarii taatee Rabbiin gaarummaa si keessatti uume, waanuma gaarii dalayda jechuu. Namni Rabbitti kafare ammoo huma badduu dalaga. بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي تروم العزة ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللآلي jedhe. Gaafa awwala Facebook kuni dhufu biyya jira, takka jedhee Facebook, Facebook, Facebook jedha namni marti. Finfinneetti Feesbuukii kana banadhee bara dheeraadha. Barruu wahii barreesse. Barruu san keessatti man xalaba al-culaa sahara al-layaalii kana barreesse ana. Biqadri al-kaddi tuktasabu al-macaalii waman xalaba al-culaa sahara al-layaalii kana barreesse. Deebiin naa dhufte maa inni beeytu? Waytuma san jira namni badaan. Deebiin komantii jalatti namni wayii barreesse: man xalaba al-culaa naama al-layaalii wa akhadha al-baxxaaniyata wa qaala ana maalii jedhee barreesse. Namni badaan bakkuma mara jira. Nama Arabaa wayiiti. Akkas jedhee barreesse, dagachuu dadhabe, jecha kana irra dhufnaanii yaadadhe. Duuba gaa amma seenaa isaanii takka takkaan nu himutti jira Allahan subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa ahlal kitaabi, yaa warra kitaabaatiyo, lima takfuruuna biaayaatillah, maaliif kafartan aayaa Rabbiitti? Waan Tawraat dubbate, waan Injiil dubbate maaliif itti kafartan? Nabiyyummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam achi keessatti dubbatamee jira, maaliif waakkattayya? Lima takfuruuna biaayaatillaahi wa antum tashhaduun erga jedhe, yaa ahlal kitaab tana kuno ta'arra irraa qaraanu. Lima talbisuuna alhaqqa, lima talbisuuna, maa laayixan, alhaqqa, haqa Rabbii maaliif laayixan, bilbaaxili, dharatti maaliif laayixaniiya? Hayxi baaname asteetti kitaaba Rabbii ta dhugaa, ta Rabbiin Nabiyyallaahi Muusaa fi Nabiyyallaahi Iisaattillee buuse, Tawraatii fi Injiiliin, baaxila ufii keessanii katabdan, dhara ufii keessanii harraftaniitiniin harka keessaniin barreessitan maaliif walitti laayxanii jechaadha. Akka suuraa haqaatti fiddanii kitaabni inni gartanii Rabbiin Nabiyyallaahi Muusaa fi Nabiyyallaahi Iisaallee ittiin erge kana jettanii maa dubbattanii yaa Rabbi irraayyi jettaniitiniin Rabbi irraayyi miti. Lima talbisuuna alhaqqa bilbaaxil wa taktumuuna alhaqqa, maaliif dhoysitan haqa Rabbii? Hayxi suni nabiyyummaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam ta kitaaba isaanii keessa jirtu sani. Nabiyyummaa Nabi Muhammad aleyhi salaatu wassalaam ta isaan dhoysan san itti baane. Wataktumuuna alhaqqa wa antum ta'lamuun, haala beeytaniin wanti kun kitaaba keessan keessa ni jira, kitaaba keessan keessatti sabataadha, argamaadha jechaa haala beeytaniini jedha. Odoo beekan haqa Rabbii dhoysan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyummaa Rabbiin isaanii kenne odoo argan quba irra kaahanii biraa dabran. Waqaalat xaa'ifatun min ahlil kitaabi. Waqaalat ni jette xaa'ifatun murni min ahlil kitaabi warra kitaaba kennamerraa suni ru'aasa'a isaaniiti. Warra gartanii gurguddaa matootii isaanii bobboontota isaaniitu iyyuu maal waliin jedhe? Aaminuu billadhii unzila ala alladhiina aamanuu. Amanaa dhugoomsaa. Iimaana keessan mul'ifadhaa. Qur'aanatti amanne jedhaa afaaniin dubbadhaa. Billadhii unzila ala alladhiina aamanuu. Qur'aana warra Nabi Muhammaditti amanetti buufame kana itti amanne jedhaatii dubbadhaa. Ala alladhiina aamanuu muslimtoota. Wajha nahaari gara ganamaa gara awwala jalqabaa kana amanne jedhaa waliin olii gadi fiigaa. Subhaanallah. Wakfuruu aakhirahu galgala ammoo itti kafaraa. Kufrii duraan irra jirtan waan mormii duraan irra jirtan san itti deebi'aatii moromaa. Maaliif akkas godhan? Awwala odoo hin xiinxallin yookaan odoo hin hubatin amantanii erga hubattanii waan kana hin ta'u jechaa beeytanii keessaa deebitan jechaa akka jarri seetuuf warri mu'mintootaa. Kanaafuu awwala qiblaan gaafa shaaramtee qiblaan gaafa shaaramte Gara awwalaa kana walumaan salaataa gara ka'abaa garagalaa, erga sanii irraa dacha'aa gara sakhraa teessaniitti salaataa waliin jedhan. Maaliif jennaan awwala wanti nu wajjiin gara galaniif odoo hin hubatini erga sanii hubataniitiniin karaan nuti irra jirru kuni sirrii miti jedhanii haa isin wajjiin dacha'ani jechaa yaadaniiti jarri. La'allahum yarji'uuna jedhe laal. Akka isaan amantii isaanii kanarraa dacha'an waan isin gootan kana arganii ahaa nun baasu jarruuyyu wanti irraa dachaateef hubatteeti jedhanii waan irra jiran kanarraa haa dacha'anii akkas godhaa. Waliin girrisaa waliin itti fiigaatii eegasii irraa dacha'a. Ahaa adaa wanni suni sirrii miti jechaan haa itti dhagahamu waliin jedhan. Sistama isaan fayyadaman argite awwala harka waliin tuma. Laa ilaaha illallah. Mu'mintoonni warri Nabi Muhammaditti amane gaafa qiblaan gara galte Beeytal Maqdis irraa gara Ka'baa fawalli wajhaka shaxra al-masjid al-haraam gaafa Rabbiin jedheen ka salaataa jirullee akkuma salaataa jirutti itti garagale. Warri Yahudaa maal waliin jettere amma walumaan garagalaa booda irraa dacha'aa akka jarri shakkitu diina waliin jedhan. La'allahum yarji'uun. Walaa tu'minuu amantii keessan hin mul'isinaa yookaan qalbii teessaniin hin dhugo'oomsinaa. Illaa liman tabi'a diinakum nama amantii keessan hordofe malee nabi Muhammadii nama nabi Muhammadiin jala deemetti hin mul'isina. Nama millaa teessan waafaqe malee. Qul jedhin yaa ashrafal khalqi innal hudaa hudallaah qajeellumti qajeelluma Rabbiiti ka Rabbiin abbaa fedhe iimaanatti qajeelchu teessanii miti. An yu'taa ahadun mithla maa uutiitum jaratu akkana waliin jedha yookaani maal waliin jetti hin dhugoomsinaa kenname jettanii ahadun tokkoon namaa mithla maa uutiitum waan isin kennamtan kana kitaaba kenname jettanii waan isin kennamtan kana nama tokkoofuu hin dhugoomsinaa ragaan bayinaa nama amantii keessan jala deemeef malee. Yookaan ammoo maal jechuu? An yu'taa ahadun mithla maa uutiitum jechuuni asteetti ni qaddarra. Laamiin asteetti qaddarree jecha kana wanni isaan jedhanii maltee tana malanii ganama waliin amanaa galgala biraa dacha'aa jedhaniifi akka hin kennamneefi tokkoon namaa mithla maa uutiitum waan isin kennamtan kana waanyoodha. Xiiroo itti jira. Yoo kana kennaman kitaaba isinii wal qixxaahanii akka hin kennamneef jecha badii akkana irratti dalagaa. Ow yuhaajjuukum cinda rabbikum, yookaa akka isin hin moromneef jecha, cinda rabbikum, rabbii keessan biratti malteen isin hojjattan kana haa tahu jedhanii walii dhaaman. Yoo tokkoon namaa kitaaba kenname jettanii ka ragaa baataniif taate, booda fuuldura Rabbiitti isin moromanii, guyyaa qiyaamaa ragaadhaan isin hinjifatanii. Qul jedhiin yaa ashrafal khalqi, innal fadla, tolli hidaayaa tawfiiqaa namaa kennuun, biyadillaahi, harka Rabbii jira. Yu'tiihi man yashaa'u, abbaa fedhee kenna Rabbiin. Wallaahu waasi'un aliim. Wallaahu, Rabbiin, waasi'un, dandeettiin isaa bal'aadha, dureessa, aliimun, beekaadha niyyaa namaa, akkuma isaatiin galata isii galchaa jedhe. Wallaahu waasi'un aliim, beekkumsi isaa waan niyyaa namaa keessa jiru, waan qalbii keessa abbaan yaasellee ni beeka Rabbiin. Badii isin dalagaa jirtan tana quba isin qaba jechuu Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Yakhtassu birahmatihi man yashaa. Abbaa fedhe nabiyyummaa kennuudhaan kophaa isa baasa. Tola itti oola addatti. Yakhtassu birahmatihi. Tola itti ooluudhaan maal isa godha? Adda isa baasa. Isuma qofa irratti gabaabsuudhaan. Suni nabiyyummaadha. Man yashaa'u jedhe laal, mashii'aa Rabbii sabachiisuudha. Man yashaa'u, abbaa fedhe tola itti ooluu. Wallaahu dhul fadli al-aziim. Wallaahu, Rabbiin, dhul fadli, saahiba tola oola, al-aziimi, guddaati. Saahiba tola oolaa tolli isaa guddaa tahuu irraa nabi Muhammadii nabiyyummaa kennee mu'mintootallee itti amansiise. Isin waanyitanii dadhabdanillee Rabbiin tola isaa isarraan kutu nabi Muhammad irraa sallallahu alayhi wasallam. Wanti Yahudaa akkana godhe, ganama itti amanaa galgala irraa dacha'a, nama isin waafaqe malee ittiin himinaa keessoo keessa wanni jedhanii dhoyfataniif maaliif? Haadhaa alladhii dafa'ahum ilaa dhaalika huwa alhasad, waanyoo, xiiroo, dadhabbiidha. Ajaa'iba! Nam waanyoon umrii nama gabaabsitii bara. Waanyoon, xiiroon, dadhabbiin umrii nama gabaabsiti jedhan. Nam tokko nama baadiyaa wahiiti, nama baadiyaati. Namni Asma'ii jedhu nama baadiyaa kana ka waggaa 120 argee, bada namna maalumattu akkatti umriin si dheeressee jedhee gaafadhe jedhe. Umriin dheeraa waggaa dhibbaa fi wayi digdama. Wanti umrii na dheeresse taraktul hasada fabaqiitu jedhe. Waanyoma dhiiseeti akkatti Rabbi duniyaatti umrii naa dheeressee jedhe. Nam tokko na waanya yookaa xiiroo namaati jechaa wanni ati beeytuun maaliidha? Wanni ati beeytuun yatamallaqu idaa shahida wa yagtaabu idaa gaaba. Haadha huwa. Yatamallaqu idaa shahida. Yoo siin wal arge, yaa salaam, sheeka keenna ka sheekaatiin illee baraa isinuma jaalanna. Sin malee ijaan lafa hin agarru jedhaan. Yoo duyda duubatti achi deebi'e hoo konfiin isa haa nyaattu, ka akkanaa, ka akkanaa, ka akkana nu godhee, akkana nu godhee hin hamata jecha. Yatamallaqu idaa shahida wa yagtaabu idaa gaaba. Wakadhaalika wayashmatu bilmusiibati idaa nazalat. Yoo musiibaa wayitti buute hoo, yaa Allah, baguma akkas taheeyyu, baguma Rabbi akkas isa godheeyyu jedhee itti gammada jecha. Waanyoon nama akkanaa kana. Idaa araada Allahu nashra fadiilatin aw idaa araada Allahu nashra fadiilatin xuyat, yoo fadiilaa takka, tola wahii ta namarraa dhokatte ifa sii baasuu fedhe Rabbiin maal sii godha beeyta? Ataaha lahaa lisaana hasuudii jedhan. Arraba nama nama waanyuu arrabuma isaatiin isa dubbachiisa jedhan. Arrabuma isaatti isa dubbachiisa, isa dubbata tola san. Kanaaf ummanni Yahudaa waanyoo akkanaa tana qabdi jecha. Waanyoon akhlaaqa madmuumaadha, obboleewwan kiyya. Akhlaaqa madmuumaa, akhlaaqa fokkattuu. Rabbiin waanyoo qalbii teenna keessaa haa baasu. Ilmii fi barakaa ilmiillee namarraa oofti. Duniyaallee namarraa balleessiti. Dhibee onnee godhata namni waanyu. Dhibee onnee, dhibee qalbii. Yoo dhibee sammuullee dadhabe dhibee onnee godhata. Yoo maraa dadhabe maal godhata beektu namni nama waanyu? Coggaarraa godhata. Isin keessa namni coggaarraa hin qabne jira? Eh? Rabbi rahmata isaanii haa godhu Sheekh Abdurrahiim Aalimaan Maroobee kana dhiyoo amrii ta'an kana waggaa kana waggaa lamaffaa kana amrii ta'an kana nyaanni isaan hin nyaanne hin jiru beektu waan maraa coggaarraa na tuqan jedhan dhadhaallee ima nyaatan zayitiillee ima nyaatan maraa ima nyaatan sila sheeka isinree ofii manguddoodha ofii ammoo tinuyyuu jennee gaafanne an coggaarraa hin qabu jedhan. Maaliif akkamitti coggaaraa dhabdanii jennee gaafanne nama tokko waanyu an jedhan. Nama tokko hin dadhabu. Garamiin coggaarraa godhadhabee jedhan. Isinii gale dubbiin isinii haa galu. Namni nama waanyu waa sadii kana keessaa qullaan ta'u. Yookaan duniyaa isaattu irraa bada. Mataan isa bowwaafatee halkanii guyyaa. Yookaan dhibee onnee godhata. Adada nama dadhabuun, adada nama dadhabuun gartee onnee isaatti dadhabbiitu dhufa. Yoo kana maraa dhabe hoo maaltu itti itti argama? Coggaarraa itti argama. In coggaarraa jecha. Yaa salaam. Yoo coggaarraallee dadhabe fuula isaatti walitti suntuurraa. Halkanii guyyaa irraan deemu shuntuurrahuun inni yoo kheyrii namarratti arge asumaa of nyaataa asumaa of nyaataa fuulli isaan shurruun hin shuntuurraha dafee dullooma jecha. Dafeeti dullooma. Haadha hasad. Am yaxsuduuna annaasa alaa maa aataahumullahu min fadli. Tayyib. Amma seenaa ajaa'ibaa nu hima Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Maal jedha? Wa min ahlil kitaabi. Warra kitaaba kenname ummata Yahudaa fi ummata Nasaaraa kanarraa man in ta'amanhu biqinxaarin. Nama yoo ati maallaqa guddaa bira kaayatte yu'addihi ilayka sii galchutu jira yaa Abdallah ibnu Salaam namni wahii Qureesh irraa dhufee 1000 fi uqiyyaa zahaba 1200 bira kaayate uqiyyaadha bara uqiyyaan takkatti waan xiqqaan meezantu bira kaahatee jennaan Abdullah ibnu Salaam ima galcheef takkatti irraa hin waakkanne. Ahla kitaab irraa man in ta'amanu biqinxaari nama yoo ati amanattee waa bira kaayatte qinxaar jechuun maallaqa guddaa yoo bira kaayatte yu'addii ilayka haajaan qabu sii galcha. Wa minhum isaanirraa waaleykum salaam man in ta'amanhu yoo ati waa amantee waa bira kaayatte waan akkam bidiinaari maallaquma xiqqoo isii birrii 10 20 tana boondii takkatti Boondima takka yoo ati bira kaayatte laa yu'addihi ilayka sitti hin kenninetu jira jedhe. Ka'ab ibn al-Ashrafi. Ka'ab ibn al-Ashraf nama jedhamutu iyyuu namni wayii nama Qureeshiiti maallaqa bira kaayatee diinaara wahii itti kennuu didee waakkate. Maal na biraa qabda jedheeni. Kanaaf aayaan jara kanarratti buute jedhan. Laa yu'addihi ilayka ka sitti hin kenninetu iyyuu jira. Illaa maa dumta alayhi yoo halkanii guyyaa isarra dhaabat itti dhaabataa taate malee illaa maa dumta alayhi yoo ati turte malee isarratti qaa'iman haala dhaabbataa taateen. Ma'anaan kanaa ragaa itti fiddee isa himattee qaayisitee umrii isa gabaabsitee yoo irraa fudhatte malee akka fooyyatti sitti hin kennu si waakkata. Haalli akkanaa nama keenya keessa jiraa? Ee hin jira. Kalemaa dheengadda nama hedduutu himataa jira nama akkasii. Eh? Namni sun sifa gartee Ka'b ibn al-Ashraf kanatu keessa jira yookaan Finhaas ibn Azuuraa. Azuuraa namaati jechaa sun. Namni haqa namaa eega namni wadii'a bira kaayate yookaan amaanaa eega namni bira kaayate geessuufii barbaachisa. Kennuufii barbaachisa. Tayyib. Dhaalika wanti isaan dhoorgataniif maaliif? Wanti isaan dhoorgataniif Dhaalika, haqa san deebisuu dhabuun suni, bi'annahum sababa waan isaan qaaluu jedhaniitiifi. Leysa aleynaa fil ummiyyiina sabiil. Warra Arabaa ka akka haadha garaa haadhaatii bu'een jiru kana yoo waan isaanii nyaanne karaan ittiin qabamnu hin jiru jedhan. Homaa Rabbi nun gaafatu jedhan. Ummanni Yahuudaa addunyaa Arabaa halaala godhattee nyaatti. Waan ajaa'ibaati. Maaliif nyaattan yoo jedhaniin addunyaa Arabaatiif nun gaafatu Rabbi jedhan. Sababni isaa hoo jarri gartee nuti sha'abullaahi al-mukhtaari haa nu khaddamaniif Rabbiin suuraa namaatti uume malee jarri hamiira jedhan. Harreeleedha jarri. Haa nu kaddamani maaf suuraa namaa godhee Rabbiin uume. Waan akkanaatu sammuu isaanii keessa jira. Kanaaf leysa aleynaa fil ummiyyiina sabiil. Leysa aleynaa fil ummiyyiina sabiil. Karaan ittiin qabamnu hin jiru. Ma'asiyaan nurra hin jiru jechuun walii galatti. Ma'asiyaa wahiitu yoo horoo isaanii nyaanne nurra hin jiru jedhanii kanaaf yoo ati amaanaa bira kaahatte galchuu didanii si waakkatan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadhiba. Jarri ni jetti Rabbi irratti kijiba jetti. Kitaaba keessa jira jettee haasawuu san keessatti wahum ya'lamuun haala wanti isaan haasawan sun kijiba tahuu beekaniini jedha. Amma nama isaan khaalafe zulmiidhaan addunyaa isaa hallalfatan jecha. Tawraatiin keessa hayxi isaanii nurra hin jiruu hurmata hin qabdu hayxi isaanii jedhan. Kuni kijiba Rabbi irra kaahuudha. Khiyaanaadha. Khiyaanaa Rabbi illee gananii addunyaa namaa tawaakkatan sanillee nama amaanaa bira kaahate san ganan. Balaa! La dubbiin akka isaan jedhan sanii miti. Hin jira. Qabamuun isaanirra ni jira. Ay alayhim sabiil. Qabamuun isaanirra ni jira, ma'asiyaa'uun isaanirra ni jira. Man awfaa bi'ahdihi. Namni geesse ahadii Rabbii immaa ka Tawraatiin keessatti Rabbi ahadii irraa fuudhe Nabi Muhammaditti amanaa jedheeni, amaanaa geessaa jedheeni. Wattaqaa ka amaanaa namni bira kaahate nyaachuu eeggate, ka shirkii eeggate, ka khiyaanaa eeggate. Fa'inna Allaaha yuhibbul muttaqiin. Namni suni warra muttaqtootaati, Rabbiin muttaqtoota ni jaalataaya. Amma khiyaanaa namatti dalaguun waan fokkata. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Arba'un man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Waa afur namni isa keessatti jiraatte munaafiqa khaalisa ta'a jedhan. Namni roynummaan takka keessatti argamte roga nifaaqaattu keessa jira jedhan. Haga dhiisutti. Tokkoffaan maali? Iza atumina khaana. Wa idaa haddatha kadhaba. Wa idaa caahada gadara. Wa idaa khaasama fajara. Argitee? Yoo amaananii waa bira kaayatan nama gana. Yoom na kennite jedhee. Yoo namatti haasawu ni kijiba. Yoo ahadii namaa seene ni diiga. Yoo namaa wal lollee wal muggute dhara namarra kaaya. Namni gariin akkasii bara sii wal lollaan carraan isaa dhufe dharaan. Eessa jedhee eessaa guuree garaa gara naa walitti guuree sirratti xaxa. Barbaadee bakka jirtu mara. Keessattuu mee social media kana laalaaf nam tokko nama wayiitiin yoo wal dhabe bootaa inni guurellee hin beekan dhara san. Kaan gurmeessee, kaan gurmeessee, kaan godhee, kaan godhee akkuma ati cabxu si godhuudhaaf dhara. Wa idhaa khaasama fajara. Haqarraa goree dhara gartanii haasawa dhara sirra kaaha jecha. Kuni alaamaa munaafiqaati. Munaafiqa wanni beekaniin wantoota kanniini alaamaa isaa. Wanni biraan jiru mallattoon munaafiqa jechaan irra jirtu hin jiru. Wanti inni beekamuun maali? Dalaga tana kunoo. Kijibuu, ahadii diiguu, ganuu namatti dalaguu, namaa wal lollaan waan dharaa malee dhugaa haasa'uu dhabuu. Kana alaamaan munaafiqa. Rabbi munaafiqa nun taasisin. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. إن الذين يشترون إسان بتة بعهد الله أهدي ربي ججيرة adaa'ul amaanaa ka Rabbiin godhaa jedhe. Adaa'ul amaanaa jechuun amaanaa namaa geessaa ka Rabbiin jedheen san dhiisanii faallaa sanii waan namaa fudhachuutti ka jijjiiratan. Wa eymaanihim kakuu isaanii ka kijibaa sanillee samanan qaliilan maallaqa xiqqootti ka jijjiiratan. Duniyaan haga feetee guddattu xiqqoodha Rabbitu akkas jedheeni. Ummata Yahudaa kanatu sifa nabii keennaa jijjiire. Kitaaba isaanii keessatti illee kana barreeffatte. Kanaan Rabbiin ol aanee aayata sanarratti isaan arrabse. Inna alladhiina yashtaruuna bi'ahdillah isaanan ahadii Rabbiitiin bitatan wa iimaanihim kakuu isaaniitiin illee samanan qaliilaa maallaqa xiqqoo. Ulaa'ika jarri suni laa khalaaqa lahum qoonni takka isaanii hin jiru. Fil aakhirati ganda aakhiraatti ni'maa takkan argatan ganda aakhiraatti. Walaa yukallimuhumullaahu Rabbiin isaan hin dubbisu dubbii gaarii ta dallansuu malee. Walaa yanzuru ilayhim gara isaanii hin laalu Rabbiin ija rahmataatiin ija dallansuutiin malee. Yawma alqiyaamati guyyaa fuuldura isaa dhaabatan. Walaa yuzakkiihim dilii isaanirrallee isaan hin qulqulleessu Rabbiin. Walahum cadaabun aliim. Walahum isaaniif tayaadha cadaabun qixaaxiin aliimun ay mu'limun gubee isaan laalessu hujii isaanii sanirratti. Rasuulillee hadiisatti maal jedhan? Nam sadii Rabbi isaan hin dubbisu, ijaanillee isaan hin laalu, adaabun aliimtu isaaniif jira jedhan. Eenyuun fa'a? Tokko nama mallaqa namaa irratti kakatee kakuu dharaatiin fudhate. Kakatee kakuu dharaa maallaqa san fudhate. Tokko nama ba'da salaata asrii kakatee kakuudhaan waa gurgurate kakuu dharaa. Wallaahi hagana naa kennan jedhee kakateetiniin. Tokko nama bishaan isarraa hafe nama dhooggate hin kennu. Hin kennuma jedha. Bishaan isarraa hafee lafa jiraa bara. Namni dheebotee dhufe horii obaafachuu yookaan ofii dhuguu dhufe. Bishaan isarraa hafe nama dhooggata kuni xiirawaan guyyaa qiyaamaa adaabatu isaaf jira. Maal jedhaan Rabbiin guyyaa qiyaamaa akkuma ati waan sirraa hafe hambaa kee dhoorgatte tola kiyya si dhoorgadha anillee jedhaan. Waan harki kee hin dalagin dhoorgatte an ammoo rahmata kiyya irraa si kuta jedhaan Rabbiin jedhan. Rabbi rahmata isaa irraa nun kutini. Rabbi tola isaa nutti haa oolu. Alaamaa munaafiqaa, alaamaa badduu, alaamaa fokkattuu akkanaa tanarraa Rabbi nu haa xahaaru. Darsiin teenna ta arraa asumatti dhaabatti inshaa Allahu ta'ala. Darsii boruutiin walitti deebina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نعوذ برداك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا الله اللهم تقبل منا اللهم تقبل منا اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأفعال اللهم إنا نعوذ برداك من سخطك يا أرحم الراحمين يا رب دين كان نوقلتي يا رب خراخي نقجلتي همتو بدو waan gartanii akhlaaqa fokkataa ta'e yaa rabbi nurraa qabi nullee warra kheyrii nu taasisi warra asitti walitti qabame kana hunda isaatu yaa rabbi kheyriin nu galchi diinii gartanii nabi Muhammad kana warra baratee ofillee itti dalagee namallee itti dalagsiisu irraa yaa rabbi nu taasisi جزاكم الله خيرا وأسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد وشكرا لكم وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagaa keessa jiraadha. Ka bishaanii kun maruma qabata ustaaz. Bishaan nama irra raafee dhooggatan.